ما تحسن به الفوز، ونحمده على ما من علينا بتيسير الصيام والقيام، وجعل ثواب من فعل ذلك تكفر الخطايا والأثام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل من صلى وزكى وحج وصام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، اتقوا ربكم وحاسبوا أنفسكم ماذا عملتم في شهركم الكريم، فإنه ضيف قارب الزوال وأوشك على الرحيل منكم والانتقال، وسيكون شاهدا لكم وعليكم بما أودعتم من الأعمال الصالحة، فابتدروا رحمكم الله ما بقي منه بالتوبة والاستغفار والاستكثار من صالح الأقوال والأعمال والابتهال إلى ذي الجلال والإكرام. Obboleeyyan, sodaasa Rabbi maafannuu Rabbi maanunjaa lubbuu teessan laala, waan dalaydan baatii bareedduu kana keessatti, baatiin bareedduun, baatiin akkaan jaalatamtuun, baatii 12 keessa baatii Ramadaanaati. Baatiin tun فإنه ضيف keessummaadha. Baatiin tun, keessummaan tuni isinirraa haateen badhumaaf yoo taate guyyuma 3 isinii hafee, takka guyyaa 2. Kanaafuu gabaabata Islaamaa, wanni isinirraa barbaadamu keessummaa bareedduu isinii wajji turte, ka duraan salaataa dhaabbachaadha, Quraanaan qaraadha, du'aa'ii heddummeessaadha waliin turtan tuni amma isinirraa haate. وسيكون شاهدا لكم أو عليكم، takkaahuu baatiin tun kanuma ragaa isinii baatu taati, takkaa tanuma isinirra baay'ataati. Yoo keessatti way waattanii gama Rabbii deebitan, ragaa isinii baati. Yookaan ammoo kanuma isinirratti baatiin tuni ragaa kanatti taati, ammoo isin bira haate. Obboleeyyan keenya, فابتدروا رحمكم الله، yaa gabroota Rabbii, mee jabaadhaa hanga isinii hafe kana keessatti بالتوبة والاستغفار، gama Rabbii kadhachuudhaan, tawbaa dhiisan barbaaduudhaan, istighfaara heddummeessuudhaan, والاستكثار من صالح الأعمال، gaarii dalagaadha waan deeddeessanirraa hamma guyyaa hafe kana keessatti akkaan jabaadha. والابتهال إلى ذي الجلال والإكرام، kadhaa guddisa ammaas hanga isin hafe kana keessatti. Guyyaan akkan waaqa kun guyyaa akkaan du'aayin qeebalamturraa gabroota isaa سبحانه وتعالى keessatti haa taqaa fide Rabbiin keessaa irraa takka gabroota isaa. Wani Rabbi isin barbaadu immoo ikhlaasiin gama Rabbii deebitanii rakkoo teessan himattanii Rabbi waywaachuu. Rabbi waywaachuun Rabbiin akkatti nu karaa godhe. Obboleeyyan keenya, du'aayii hogguu kadhannu, du'aayii keessatti Rabbi nu himee jira. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا. Rabbii keessan yogguu kadhattan if qaqqabaa, guddina keessan if hin arkin. An nama qabeenya qabu, an nama beekumsa qabu, an nama addunyaa qabu yokkana jechaa Rabbi kadhatte, Rabbi sirraa qeebala. Rabbiin namni fedhu nama if qaqqabee, ani gabricharraa irra xiqqaa isaati, irra xiqqaa gabricha isaati, ani immas if mul'isuun barbaadu, gabricha if dhoysaa. إن الله سبحانه وتعالى يحب الله عبد التقي الخفي. ربي gabricha kan fedhe, Rabbi gabricha akkaan if dhoysu. Gabricha guddina hin barbaanne. Gabricha nama biratti mul'achuu hin barbaanne. Gabricha isa biratti mul'achuu hin fedhu. Kammoo du'aa isaa ikhlaasii qulqulleessee fad'u Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yogguu Rabbi kadhattan qulqulleessaa laal. Hogguu kadhattan if qulqulleessaa. If harkaa Rabbi kadhachuun hin taatu obboleeyyan keenya. An nama akkanaati. An maarreen qaba. An beekessaan qaba. An addunyaan qaba. An maarreen qaba jechaa yaa Rabbi yaa Rabbi jechuun hin ta'u. Rabbiin ya'lamu al-zaahira wal baaxin. Ya'lamu maa tusirruuna wa maa tu'linuun. Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waan ati garaa qabduu fi waan ati zaahiraan qabdu si beeka Rabbiin. Arra maal nurraa fedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Baatiin dhumaa kaate. Baatii tana keessatti haxaa hanqammaa dura dabarsinees ilmi namaa kullu banii aadama khaxaa'uun wa khayrul khaxaa'in at-tawwaabuun jedhan Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Ilma namaa tahee namni hanga fedhe niin tolcha juus haxaa nama qaba. Yaa Rabbii kiyyaa hanga soomana hafe kana keessatti yaa Rabbi nu araarami. Yaa Rabbi immoo rakkoo nurra jirtu yaa Rabbi nurraa fuudhi. Obboleeyyan akki jedhan wassalaamatu laa ya'diluhaa shay'un akkana jedhan Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Nagaya qabaachuu wannummaan akka nagaya qixxaatu numa hin jirre. Har'a masjiida kana keessa dhufnee akkana salaannee bareedaan taa'uun keenya kuni nagaya qabaachuu. Nagaya jechuun waa hedduu irraa nagayni. Harbiirraa nagaya qabaachuun nagaya. Dhukkubarraa nagaya qabaachuun nagaya. Miskiinummaarraa qabaachuun nagaya qabaachuun nagaya. Fayya dhabaarraa nagaya qabaachuun nagaya. Nagayni kun laa ya'diluhaa shay. Wannummaan nagaya qixxaatu numa hin jirre jedhan Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Gaaf tokko Abbaas Nabiyyallaa Muhammad gaafate. Maal jee? Yaa ergamaa Rabbii, irra caalaa mee waanin Rabbi kadhuu naa himi jeen. Sanii caafiyaa jedhan Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Wanni ati Rabbi kadhattu nagaya akka nagaya kadhu jedhani. Obboleeyyan keenya nagayaan taa'uun keenya kun masjida dhufnee salaata walitti qabamuun nagaya qabaachuu gama Rabbiitis gama fitinaa zaman akhirirraayis hanqa hafe kana keessatti hoggaa salaata irraa baanees yoggaa salaata keessa jirruus hoggaa quraana qaraanuus yaa Rabbi ganda kana nagaya nuu godhi, yaa Rabbi ganda kana balaan hin seenin, yaa Rabbi biyyuma teenyaa nagaya godhi, jalaa gubbaa biyya teenyaa akkana jennee kadhanne Rabbiin du'aa'ii hanqa hafe kana keessa waa hunda Rabbi nuuf qeebala. Miskiinummaadhaas nurraa kaasu, bishaan nurra akka kanallee Rabbi nurraa kaasu, du'aa'ii guddaa nurraa barbaada Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Laqad kaana ayyaamu haadha shahr baatiin tuni macmuuratun bisiyaami wa zikri wal qur'aan. Baatiin tun baatii qur'aanaan, salaataan, zikriidhaan hedduu akkaan namu bakka jiru kabaju. Walayaalii halkaniis dhaabbatanii guyyaa soomananii maaliin salaatuudhaan Rabbi kadhachuudhaan baatiin tun beekamtu. Kanaafuu immoo obboleeyyan keenya gabroonni hundi wanni isa irraa barbaadu. Subhaanahu wa ta'aalaa halkanii guyyaa Rabbi isaa kadhatee du'aa'iin qeebalamu. Du'aa'ii wanni kadhannuuf Rabbii waan jenne nuuf qeebala. Umar bin Khattaab akka jee ani du'aa'itti yaada malee qeebaltii yaadu jedhe. Yoo gara keenyaa du'aa'iin guddoon jiraate yaa Rabbi nagaa nu godhi, rizqii tee nuu kenni, fayyaas nagaa nu godhi, harbiidhaa nagaa nu godhi yoo jenne Rabbi nuuf qeebala. Kanaafuu immoo guyyaan dabre kun obboleeyyan baatiirraa maal fakkaata? Ka'annamaa hiya saa'atu min nahaari. Guyyaan dabre kun yoo achi ilaalle baatiin guddoon tun sa'a takka nu fakkaatti imma. Guyyaan 29 amma keessa jirru kuni yoo waan dabre ilaalle akka sa'a takkaa fakkaata. فنسأل الله أن يخلف علينا ما مضى. Hanqa nurraa dabre kana immoo yaa Rabbi waan badii dabarsinees. Yaa Rabbi gaarii dha jennuutii ta'e. Badii illee yaa Rabbi nurraa haqi. Waan hafe immoo yaa Rabbi keenya akkaan nu gargaari jennee Rabbi kadhachuun nurratti jira. Cibaadallah, yaa gabroota Rabbi. Inna Rabbakum kariim. Rabbiin keessan Rabbii arjaadha. Ud'uunii astajib lakum jedha. Arjummaa isaa. Mee isinummaan na kadhaa jedha siifin qeebala Rabbiin arjummaa isaa irraa. Namnummaan hogguu ati kadhattu mee kana naa ji'i ammaa siifin kenna jedhee akka Rabbiin namaa himu tokko illee hin jiru. Ani nama arjaadha isiniifin kenna na kadhadhaa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ammaas akkasumaa wajjin shara'a lakum fi khitaami haadha shahri. Ammaas dhuma baatii tanaa ibaadaa hedduu ibaadaa nu godhe jira Rabbiin. Ibaadaan guddoon dhuma baatii tanaatti ammaas nu godhe maali? Zakaatul fixri. Zakaa fixrii kennachuu. Wa takbiiru wa salaatul iid. Hoggaa waqtii baatiin tun dhumte zakaa fixrii kennachuun nurratti jira. Odoo immoo obboleeyyan keenya dhuma baatichi kunneen dura dhaamsa waan dhaamannu qabna walitti. Dhaamsi dhaamannu yoo Rabbiin nuu mijjeessee guyyaa 3 nu godhees alhamdulillah. Yoo immoo guyyaa 2 dhumtees alhamdulillah. Baatiin nuti warra 30 lakkaa'uun. Ammoo wanni walitti dhaamannu irraa nageenya keenya guddaa nu eeggamu. Ijoolleen teenyaas akkuma duratti guyyaa iida keenyaa nagee keenya nu eegaadha. Baay'ee teenya akka gaarii kabajaan soommanne, iiddi keenya akka nurraa hin tuqamne, akka irraa hin bashamne, akka gaariitti shabaabni keenya kan duratti hoo akka gaarii nu eegu jira. Akkasumatti nu eeganii kabajaa guddaa nu godhuu irraa barbaanne. Kana keessa ammaas ibaadaan guddaa wanni barbaadamu nurraa hoggaa soommanni dhumee boodatti zakaa fixriidhaati. Zakaan fixriidhaa kuni ibaadaa waan soommana guutuutti soommanne ijaabaa qeebattii Rabbi nuu kenne. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam maal godhan ibaadaa kana keessatti zakaa fixriidhaa kana miskiinaaf nyaata godhanii kennaniif. Namicha immoo soommanu maasiyaa sirraa si tuyxe hunda tana keessatti Rabbi sii qeebala. Kanaaf immoo obboleeyyan keenya wanni walitti dhaaman. Yaa gabroota Rabbii, warra soommana kan dhaabbachaa bahe, ka Qur'aanaas qaraa bahe, ka tahajjuda sagadaa bahe, wallaahi dhaamsa guddaa hadaraa walii wanni jennu Rabbiin ka baatii takkaatii miti. Rabbiin ka baatii hunda isaa bane. Gabroota Rabbii kanaa wajjin gabroonni har'a isaanii laaqamee isaan keessa i'tikaafallee hojii ta'aadha. Salaatallee hojii sagadaadha. Yoggaa immoo baatiin tun baatee booda akka waan Rabbi irraa isaanii qeebaleetti ala bahee ibaadaa gad lakkisu hadaraa hadaraa amma siin dhaabbata Rabbi jecha. Rabbiin ammoo ibaadaa akkasii hin fedhu. Rabbiin maal jedha? Fawaylun lilmusalliin alladhiina hum an salaatihim saahun. Nama gizee garii ibaadaa dhaabbatee salaata salaatee gizee takka ammaas takka deebi'ee dhiisu laga weelii jedhanii jiraaf jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ibaadaan ati ni dhaabbadhe jettu. Tahajjudni ummata Islaamaatti wajjin salaate jettu. Ati wanni ati dalagde hundinuu bilaash taateeti haba'an mansuur taatee laga weelii jedhan dhayte. Kanaafuu gabroota Islaamaa akkuma ammaan tan ibaadaa goonee Quraanaas jabaannee qaraanee ibaadaa teenya jabeeffannutti ibaadaan tun gizee hunda nurratti waajiba. Sunnaan amma salaanni tun hoggu hunda nurratti jirti ammaas. Gabroonni sunnaa amma tahajjuda dhaabbatan kana hoggu hunda salaatan. Salaatul leeyliin jira. Obboleeyyan. Waa baay'ee takkitti kana qofa dhaabbatanii hoggaa baay'ee tun baate gad lakkisanii. Quraana qara'an kana gizee hunda Quraanni qara'ama. Ammoo gabroota Quraana qara'us waan itti dhaamannu jira. Gabrootuma Quraana qara'u kana keessa nama Quraana kana hoggu takka illee bannee jira soomana kanaatii as. Hadaraa Rabbi Quraanni kun sitti Al-Quraanu hujjatun laka wa alayk. Quraanni har'a ati qaraatu kun obboleeyyan sirratti hujjaa ta'a. Baatii soommanaa lafaa fuutee Quraana kana hoggaa amma dhiiftee soommanuma kana lafaa fuute Quraanuma kana ragaa siif bahuu ta'a. Kanaafuu gabroota Islaamaa du'aa'ii teenyaas jabeeffannee ibaadaa teenyaas jabeeffannee. Nagaya keenyaas jabeeffannee warra nagayaan bahu Rabbi nu haa godhu. أقول قولي هذا، أستغفر الله العظيم لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم البر الكريم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على خير خلقه نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. ربي أكن مجاوب لينكين. إن الذين قالوا ربنا الله، قبروني ربي هي أمني، نبي الله محمد أمني، أنا منتي ربي أمني جيد، ثم استقاموا إيجا أمني، أمنتي ذا سنجد لكسين، أصلاة ساجد لكسين، أصوم ساجد لكسين، عبادة ساجد لكسين، هوغا وقتين أجل ساجيسي ملائكة يتيني نجي ما جاني لا تخافوا ولا تحزنوا. هو متكل لي يادين وان دران درجة دبا يادين فول درجة اللي العذاب اللي في يادين صدا سنة تنجل يادين قبل نجيان كم ربي خير إيتا أجن قبل ياكين عبادة رب الله بربادو عبادة كناد نمي تكو نبي الله محمد الطفي عليه الصلاة والسلام يرجم ربي شريعتي بلتي جدتي ميوات كان أدامي جن وني سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام قل آمنت بالله ثم استقم. ربي تي أمانة جي أكثر عبادات جبي فدو النبي عليه الصلاة والسلام يا بلي ينكي عبادات باي تكتي نا مرقانه مسجد گونه گویا عيدا خود مسجد گن حجي بودا مسجد خنا أمتا أسلم نجي والله عبادة كنا عبادة دامتي يا أبو ينكي خدلا خديرا ربي تكتشاجي عبادة الرغوتتون عبادة دعاء ملي وانت كسر رحمة بك عبادة دعاء ملي وانت كسر رحمة بك قبروتا وجي دابته اعتكاف وتي وجي تيسي صلاة رفته وجي دابته يوغا ايتي ده يوغا رغلت عبادة اتدابته سنحبا منصور والله نكتك الإنسان وأتكسي فجر تنافو أبلي يكين عبادة يجمع قبلني هم قويا قيامات الرب ما قالوا دعاء تينيا عبادة تينيا دومان الرابوس تنافو دام سهل يقولون وبني ولد دام النورا قويا جمان الراهم كنابود بادي تنقص كلام لجنا دام سمع دام منو جولة تينيا تيز نما هندتو نجى خني يجني قويا إذا خنيا خبني نجى هم يتني يجني رب خلق كنا وني ولد دام تنافو يتني بيهن نجى رب نواقول بيهن نجى رب نواقول. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أهلك الكفرة والمشركين أعداءك أعداء يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء.